Akkam jirtu jira kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota chaanaalii kooti, akkam nagaa keessanii? Ani galata rabbii nagaa kooti. Isiniifis nagaan bakkuma jirtanitti isiniif haa ta'uun jedha. Har'a waa tokko isinii jechuun barbaadu, obboloota koo. Innis seenaa fi amma yoonaa si dadhabe osoo hin jenne kan amma yoonaa iddoo irra foonaa kaasee otoon qabadhe naan qabatin otoo hin jedhin, yoon waan barbaade godhe naan godhin otoo hin jedhin, amma yoonaa kan na wajjin ture seenaa isaan isinitti himuu barbaada. Innis seenaan sun baaqilaa fi ataraadha. Akkuma beekamu baaqilaa fi atarri hin oomishamanii dhufanii jidda dhufanii manatti galchan. Achumaan harmeen koo reebde reebdes gogaa isaarraa luqqifte. Edda luqqiftee maana luqqifte osuma hin jedhin heekee mana of wayii deemee achumaayis mana hidhaa galee mana hidhaa sanaati immoo bititti jedhee dhufe. Edda dhufee immoo harmeen koo harma koo dhiisitii isatti darbinaan jettee harma koo na hoosiftee gara isaa na fidde. Edda gara isaa na fidde harmi ataraa fi baaqilaa kanaaf na dabarsite. Ani immoo nan jiraadha waan an jedheef sun faanaan deeme. Hin deeme, hin dhufe, bishaan seene. Bishaan seenee immoo hin teenye, ibiddarra dhufe. Edda ibiddarra dhufees hin teenye, manadha akkanan jedhamne gale. Innis manadha.